Wallaahi wabillaahi gaafa rabbiin kaalennu kun na agaru ka dukkanaa fi ifa qabu kun keessa kiyya na arka. Iftu qofa osoo hin ta'in ani wallistootaan sirba isaanii filee dalagee hunda hin jaaladhaan hin kabajaani. Amma rakkinni uumame maali? Sirba dalagee maqaa fi waannis godhe gadhiisee maqaa isaanii hundaas katabeetiin jira kireediitii maqaa jechuudha. Heera ammaan tana sirba nama tokko Sabriinaa viidiyoo nu baataa yoo sitti tole yoo dandeesse itti fufi yoo dandeesse bakka mijataa jiraatte osoo viidiyoo nu baataa. Istiidiyoon jira wallaahi istiidiyoo Okay, keessa. shigir yalla baay'ee hayyee sagalee kee barbaanne. So maaltu maal ta'ee sirba amma gaane heera aartii kanarraan beeku beeku dhabuun wallaalummaa miti. Ammuma dhaga'u kiyyaan heera amma waan hin qabu kana jechuu si galee sirba nama tokko yoo jaalattee fuutee kafar gootee kasi gaafachiisuu natti hin fakkaanne ka rakkina qabu natti hin fakkaanne ture. Kaniin sirboota kan sirba mataa kiyyaa kaniin hojjedhe hedduun lafaa qaba sirboota kana kaniin hojjedheef Just waaniin jaaladhuuf ture kaniin dalagee audio viidiyoo waan ammaa dalagee gadhiisee malee waaniin jara kana jaaladhuu fi kabajuufiin sirba kana hojjedhee jechuu. Kammoo dawwalteen gaafannee jahaan dheengadda illee guruppii keessatti haasa'u turre kalee galgalaa. Kaga dawwalanii gaafachuudhaa sanii ani heerri kun waan jiru natti hin fakkaanne. Tan lammataa ammoo ani obboleessi tiyya iftuu lambara waliitis hin qabnu. Heerri ammoo sirba namaa yoo wallistee abbaan itti si gaafatee waan inni si godhu natti hin fakkaanne. Wallaahi an kana ani gaamma na komatti jeetis hin eeyne isii qofallee osoo hin ta'in meebii gaa warri kaanillee yoo kaganaan komachuu taa'u taate na komatan jee yaannen wallaahi just waanumaan jaaladhuu fi waan hin dinqisiifadhuuf sirba kana nin Garin turaa jaaladha. naa galcha warri mudeetiraa dhiifama. Ayya itti fufi sabri. Sirba kana nin jaaladha. Dandeenya takka naa barreesse takka. Ayya. Tanumaafiin dalagee jechuu. Kaammoo waan ni ja'u turan viidiyoos sirba kaasii kaanis riipoortiilee godhuu turanii ni jira imeelillee jechuun uumaan qabu khayrumaaf wanni hundi rabbiin kafidee immoo badiin tiyyaa anaaf badii qaba iftuun obboleettii tiyya tanarra guddootii hangafa tiyyaa waan isiin tahinaan jette guutuu ta'uudhaaf am ready nin godhaa jechuu waan isiin godhi naan jette kai dhiifama na gaafadhu isii qofallee miti amma maaliifi waan kana isiitu himatee jarri kaanillee meebii ganaa himachuuf ta'an mala sii galee jilbiifadhu kai dhiifama nu gaafadhu yoo jaan jilbiifadhee dhiifama nin gaafadha hattaa viidiyoo sanillee kaasi yoo jaanis nin kaasaan yuutuuba irraa rakkoo hin qabu kun badiitiyyaa wallaalummaa nin godhe gaafachuu dhabuun kiyya wallaalummaadha malee osoon beeku akka wanni kun namallee heeraa fi seera qabu osoo hin beeku hin goone jechuun illee hin godhu yoo nama akkasitti beeku taate heeraa fi seera waan kanaa keessa osoo hin beeke hin dalaguusi gadi isin dhiisu ture. Amma durallee sirboota namaa dalageetiin jira Kadiir Martuu jee gaafa sanis kaniin dalagee waan hin gaafanne Kadiir Martuu har'a nama lubbuun jiru meebii azzalillee jiraachuu mala. Inumaa itti gammadee sirba kiyya albamaa si hayyameetiin jiraa kafeete keessa deemi dalagii nama naan jee adeeroo albirraallee rabbi rahmataa godhuuf viidiyoollee ni jirti sirba kiyya ka barbaadde keessaa filadhu dalagadhu nama naan jee keessaa isaan kanarraa mooraalii harkadheetiin sirbee iftuu obboleettii tiyyaallee filee keessa godhee dalagee kuni badii tiyyaa ganaallee ittiin deebi'u ka kanaatiif immoo dhiifama niin gaafadha. Badiin tun badii tiyyaa. Tana booda anaatu itti hin deebine. Wallee osoo wallee isa namaa qofa osoo hin ta'in aartumaa anaa keessaa ba'a. Niin dhiisa bakka wama hundaa'u jannata nan naqu waan ta'eef jecha badiin tiyya ta kanaa. Garuu dila kanaani amma kana dhagaman akka alagaatti cina qabanii yuutiyuuba kiyyaa, feesbuuka kiyyaa, tiktaakii kiyyaa nama dila sanii riippoortii narra goosisuun san Xiqqishoo takka na dhaga'amee jira. Osoo akka ammaa kana na yaamanii intal baalagee maaliif waan kana goota obboleettiin xiyyeeftuun naan jette wallaahi wabillaahi akkuma ammaa kanatti dhuguma jirtuun hima osoo beekeen goone waan kana heerri kun akka jirutti isin beeku eegas booda immoo namoota biraa deebi'ee gizeen gaafadhu heera hattaa jira amaaraallee heera artii keessatti muuziqaa namaa tokko yoo kavar goote akkamitti itti waan inni qabaa jennaan yoo muuziqaa nama sanii guutuu ka daleedu taate sillee kasasuu ni dandeessi sillee gaafachuu ni danda'ama sillee muuziqaa sanillee irraa si kaasisuu ni danda'ama naan jaan. Okay kana hoo jennaan ka amma isin kabara jettanii gootan kun heera aartii keessatti katafaa jaamaa naan jaan. Katafaa jaamaa isteeja irratti gizee hedduu namoonni ka hojjetu ujaan jechuu. Okay amma yoo isteeji san irratti hojjetan abbaa wallee sanii si gaafatan no isteeja irratti liivii waan ta'eef jecha namni si gaafatu hin jiru. Osoon amma wanni kun hin dhufin dura jechuun halgadda gizeen dura dubbii kana dhaga'u. Kanarraa immoo hafee kan waan hin jiru hin jiru kanumaa badii tiyya guutuu fudhachuuf reediidha jechuudha. Yoo muuziqaa sanarraa kaasu jettees ammaan tana zaa ammaa daqiiqaa ammaa kanatti irraan hin kaasaa fi dhiifamallee hin gaafadhaan obboleettii tiyya tanarra guddooti. Unkaan ilma namaatii miti rabbiin namaaf araarama si galee dilii meeqa dalagnee waa meeqa balleessinee numaaf araaramaa jechuudha. Kanaa immoo dhiifama niin gaafadhaan isii qofaa miti. Sirba Joorji Abbiitus ni jira. Hamdiyaan ni jirti. Kumalee Boruutus ni jirti. Amma sirba Joorji Abbuu san ani yaanee diinquu irratti hin dhagahe si galee Joorji Abbuu akka albama keessaa sirba san qabu hin beeku ture dheengadda natti himee jechuu bar sirbi san kiyyaa maaliif maqaa kiyya hin godhinii kajaamu jechuu. Isallee asumaanis dhiifamaan gaafadhaan. Kuni beekumsa dhabaa fi beekee waan hin godhin jiru. Namoonni aartii keessa jiranis ni beekan. Miirri miirri aartiidhaa maal akka ta'e namni hundi keenya ni beekna warri aartii keessa jiru. Hunda isaanii asumaaniin dhiifama gaafadhaanii yoo nurraa kaasi jaanis irraa hin kaasaa yoo lakkii kaasuun feenu heeraan si gaafannaa jaanis rakkoo takka hin qabu jechuudha. Kan wanni inni nan jedhu kan immoo obboleettii tiyya iftuudhaa qaamaan amma waan Fayyaa ta'e jecha sabri Obboleettii tiyya iftu ati hangafa teenyaa nama narra guddaati siin jaaladhaa siin kabajaa ati miti rabbiin dhiifama namaa godha rabbi jecha dhiifama naa godhi aafoo inaan illaa badiin tiyya ittiin deebu garuu kireediitii maan kanneen yoo kan namoonni irra guddaa maqaa isiin katabnee jaan ani maqaa isaan hundaa katabeetiin jira achi irratti viidiyoo gizee walleen takka eegalu maqaa abalu walleen taan gizee maqaa abalu jeeti katabamee jira. Za'aa ammaan tan keessa jirru kanatti zabana AI'n ilma namaa caaltee aartii tana aartii ilma namaa caaltee jirtutti. Aartii amma fakkeenyaaf sirba Adiraan Mahammad waan hidhaa san fuudhaniiti walaloo afaan Oromoo afaan Amaaraa jijjiiranii muuziqaa godhanii gabbaasan AI dhaanu jechuudha. Ani just aartii waanin jaaladhuuf jaalala aartii waanin qabuuf isin warra wallee teessan wallise waanin isin jaaladhuuf waanin isin kabajuufin sirba keessan hojjedhe tun badii tiyyaa ganaatti hin deebi'u dhiifama naa godhaa fuula hawaasaa duratti isin gaafadhaa jechuudha itti fufa. Yaada kanumaafuu immoo isiin guutuu isaa na gaafachuu dandeessi. Guutuu isa isaa kana gaafachuu dandeessu san haala ilaalcha kabajaa ta'een jechuun maan hin gaafatin. Amma dura Sabriinaan anis arkeetillee hin beeku sirba Almaas Tafarraa gaartistii hangafa teenyaa ta dur sirba isii saniirrattiin arkee anilleen gartee isii qilleensumarratti niin beekaa. Maaliif Hangam takka jechuudha hanqa safuu fi kabajaa qaban warreen wallistootaa wal beekan jechuudha. Namuu gartee yaadaan wal beeka warri hojii wal fakkaattuu hojjetu amala walii guutuu guutuun isaanii wal beekan jechuudha. Akkasumatti anis eenyu akka kabajaa qabu eenyu akka safuu qabu eenyu akka sabboonummaadhaaf hojjetu nin beeka tolcheetiin beeka gartee isaanii wajjillee daddeemee gartee u'utaalee gartee gaa kiliippiillee narraa illee bareeduu baattu an garuutu sammuudhaan silaa waan fooyya'aa tokko hojjechuullee niin danda'a jeetiin yaada garuu dabbaal keenya asumaanuu gaa uummata kiyya galatoomaa isin warri yaada gaarii naaf gumaachitaniis lammii tiyya isinin jaaladhaa galatoomaadha oromoon leenca dulloome tiitichaa itti taphataa jettee Thank you, lafa galatoo. keessee turte alhamdulillahi galata rabbiitii abdii sin kutanne fuuldura abdii kutadhu warri yaada gaarii naaf gumaachitan galatoomaa naa jiraadhaadha na faana jiraadhaan isin Okay. jaa kan inni itti himatuu dhufe dabbaal keenya qofa osoo hin Gootanillee waan bareedaa ni dandeessanii akkaawuntii asirratti isii sappoorti godhuu dandeessan. Wanni sirba nama tokkoo walaloo isaa keessaa fudhachuufis haa ta'u sirbicha jalqaba irraa hanga dhumaatti kabarii godhuu yoo barbaadde safuu aadaa fi mallattoo kabajaatiin abbaa sirbaa isa jalqabaa san mariisisuu takka gaafachuun waan akka heeraa takka akka seeraatti aartistoota gidduu jiruudha. Sabrinaan anaaf kana dhabdeedha wanni amma ta'ee jirtu. Dhugaadha. Kanuma naa dhabde Okay. galataa aboo gartee har'aan tana. Ayyee dubbadhu dubbadhu dubbadhu. Kanuma Arraan tana inni du'e gartee inni du'ee awwaalame dhugaadha. Seenaa isaa san duubaa gartee yoo sochoosanillee inni du'e ni du'e. Gartee haa abaluutii jechuu hawaasnillee beekee ittiin gartee dhaggeeffataa. Nama jiru immoo akka seeraatitti namni jiru tokko ni jira. Inni jiru isa dur. Too miidhamte ture amaanaatu tu'a rabbii malee ay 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 tu'a rabbii malee hawaasiin taraadu. Bona jalaaltiite burqaan ammaattiite onneetoo gubbaarraa natti gadi miifte akaakuu goote onneetoo dina na kutte. Cinqamee rakkamee yaada kee taanaaf hin baay'ee barbaacha kee cinqamee rakkamee yaada kee taanaaf hin baay'ee barbaacha kee goda ati seentu suma jalaan seenaa. Midhame jaalala wana fusii jaala jala kophee qiina. Galatooma obboleeyyan kiyya hedduu takkaan isin galatoomfadhaa obboleeyyan kiyya warreen na gargaartanii hedduu takka galatooma hedduu takkaan isin galatoomfadhaa naa jiraadhaa lammii tiyya isiniin jaaladhaa hedduu takka har'a hedduu takka dabbaal keenya haa galatoomuu hedduu takka waan artistii hangaftichi kiyyaaliyyi isaa itti kophaa isaa itti yaadda'uu ture har'aan tana asitti naaf ifoomsee obboleeyyan bebbeekamoo ilmaan Oromoo warraan gartee onlaayina irratti ilaalu warreen akka Hamzaa keenyaa kana faa hunda har'a hedduu takka arkuu kiyyaaf hedduu takkaan gammadee galatoomaa hedduu takkaan isin galatoomfadha lammii tiyya warreen namaddii dhaabbatu jirtanis jazaa rabbi isin yaa kafalu isiniin yaa galatooma. Galatomeeftuu teenyaatillee hedduu takka si jaallanna. Durirraa illee sirba kee hedduu teenyee ittiin ittiin bashannanaa dubrallee miilarra kaa'annee ittiin bashannanaa turre hedduu galatoomi hawaasa keenya. Amma ati waan akka Na dhaggeeffadhaa gorsa koo kanaas narraa fudhadhaa fayyaa rabbiitiif waliin jibbinaa ka fedhe dhorke ka fedhe kannaa fayyaa rabbiitiif waliin jibbinaa ka fedhe dhorke ka fedhe kannaa ittaanu fayyaan faaya jabaa namni isi qabu maal dhaaba qabaa dheessu baa ari'uu qabaa. Nan dhorkin fayyaa too yaa rabbii jabaa. Naaf kenni fayyaa too yaa rabbii jabaa. Hayyee galatooma. Okay, yeah. Thank you. Sirbichi hedduu bareedaadha. Nama wanta godhuu danda'a, amilee nama tuquu danda'a. Dhiifama warri asirra jirtan. Okay, achi deemna gara reefurraa as deemnetti Sabriinaa wajjin qaamaanis waliin beeknu waliin illee bilbillee ogummaan artii naa fi isiin qabnu waliin nuun finne Sabriinaa wajjin waliin beeknu jettee turte. Sabriinaan guyyaa 4 dura sirba wayii sirbite. Sirba san keessatti akka komii qabdu bakka hedduutti haasaa turtanii namni fiidoo dalage hedduullee jira. Akka carraa live kallattiidhaa bakka itti waa'een sirba sanii haasamullee dhaggeeffachaa ture.